gaati jalqaba gara sirbaan immoo koomediyaaniidhaan gara waltajjiitti kan nafte. Yeroo moobaayilii jechuudha. Kaameeraa tokko itti fuulduraan qabdu. Hawwii tokko nan jalqabe jalqabasaa. Sanaan sabiskiraayibii 30,000. Hawwii soo eessaa keessa turte? Jirgoo walal. Gimbii. Keessatti sharaa ciccita biyyattoo taraa sirbita anaammaa fargaa jibbita sharaa moofa'e intaloo mataan goofare. Booddana kana waltajjii irratti sagantaa hirmaachaa hin jirtanii. Namni si barsiise tokko waltajjii ayyaana waggaadhaan akka daabbootti eegamna ture. Kakee keefaatti eegamna ture. Waan kaabinee xuxxuxxanii fi sirambisan bukkaan. Warri duriilee baa'ullaa ammas gariilee baa'ullaa nu godhanii boorsaa qullaa. Leebaa hullaa warri durii leebaa hullaa ammas garii leebaa hullaa jenna. Waan kana manatti teessanii waliin mari'attanii an akkasin jedha akkas jedha waliin jettu moo achumatti siitti dhufa furrii jedhama. Dhagaanas jiru. Sirba haaraa kamii sirba biyya lafa irraa jiran hojjetanii ma? Kottu baastaako makaroon kottu ruuziiko burtukaan kiyya muuziiko paappayyee summa suusiinko. Ammoo maan hojiin kee aartiin ala hojiin idileetti qabu? Aartiin ala moo? Nageenye. Ayi dhageessisa. Suutuma natti bu'uura. Sirboota sin sirbita. Koomediyaan akka raappii wayiis immoo hojjettee. Tabbarra taa'ee chuucheen ijaanee gaa rabbi narra kaa'ee bilbiluuf jennaanii chaarjiin rakkoo taa'ee maal godhu gaa'ee. Nufti yoon taa'e. Chuuchee eenyu? Chuuchee maqaa karaakteriin inni kaadhedha. Malee garri firendi keturi miti. Manzumaas hin qabdamne. Nuti hin qabnu jibba namaa garuun bulluu tuffatama. Kan nu toleef tole jechuun nu kabajnaanis kabaju. Kan nu kabajne kabaju seerri kamuu nu najaju. Doolaarii fa'aa ittiin mool tokko tokko hin dubbatta. Doolaariin isin badhaasanii beeku. Akka saddeeti na goonaan akka isin qabadhiinis. Akkuma isaa jiraatti. Yes, ana hoota harkasaa. Yeroo dhiyootoo maal qabda, maal harkaa qabda, maal afaan nu kaa'uuf deemta akka cuuqqoo cafatte. Dargaggeessa wallaggaatu fuudhe kan durba salaale. Normaalii waan rukutuun qabaachuudha laammadhe. Kamtu fooni, kamtu golxaa'edha.